guyyaa wiixataa irratti kan nuti argamnu anisin ordofaa jirtan immoo toora YouTube keenya Oromoof Sportiiti akkam jirtu olmaan akkam ture guyyaa kaleessaa taphni Premier League England eeggaman tokko taphatameera deeggartoota biyya keenya biratti haalaan kan eeggamuu fi taphichi baay'ee kan hawwiidhaan eeggamudha jechuun kan danda'amudha. Taphni Arsenal fi Manchester United gidduutti gaggeeffame ture. Arsenal dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Manchester Unitediif harka kenneera. Halkan edaa taphicha daawwattaniittu jedhee nan yaada nan amana. Hundumaafuu guyyaa kaleessaa Mikel Arteetaan taaktika akkamii fayyadame, Michael Carrick taaktika akkamii fayyadame kan jedhu walumaan ilaalle dadhabbinni gama Arsenaaliitiin ture maal fakkaata? Eenyutu kilabicha keessatti dadhabbina agarsiise? Dogoggoroota taphattoota muraasaatiin gooliin Manchester United Arsenal irratti gashee tarii dadhabbina Arsenal ifatti kan adda baasee mul'isee fi sodaadhaan akka galan kan agarsiisudha. Michael Carrick Ruben Amorim hojii leenjisummaa irra erga gaggeessanii booddee leenjisaa Manchester United akka ta'uuf Sir Alex Chapman Ferguson irra deddeebiidhaan gaafachaati kan isaan turan. Leenjisaan kun osoo gara Manchester United dhufe leenjisaa bu'a qabeessa ta'uu danda'udha. Leenjisaa isaaf milkaa'uu danda'udha. Taaktikni ani fayyadamuu fi taaktikni Carrick fayyadamu wal fakkaataadha. Taphoota sadan darban leenjisee argitaniittu. Leenjisaa isaanii erga gaggeessanii booddee Michael Carrick leenjisaa yeroo ta'uudhaan taphoota sadii dursuunsaa kan yaadatamudha. Tapha sadii kanarratti tokkicha Arsenal wajjin walitti dhufe Old Trafforditti Arsenalin injifateeti kan inni ture. Taphoota sadii durse keessaa lama injifatee tokko immoo qixaan xumuruudhaan Manchester Unitedin dabarsee kennuu danda'e leenjisaa biratti yookiin Ruben Amorim or Ten Hagitti jechuudha. Haa ta'u malee amma Ruben Amorim hojii leenjisummaa erga gadhiisanii booddee Michael Carrick leenjisaa jalqabaa filannoo Manchester United ta'eeti kan inni dhufe. Tapha jalqabaatiin Manchester City dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti goolii 2-2 injifate. Manchester is back. The Red Devil is back. Old Trafford miirri isheen keessa turte miira namatti tolu turedha. Sochiin taphattootaa yeroo kamiyyuu caalaa kan itti ifee mul'atee fi leenjisaa dhaban malee taphattoonni kunneen ga'umsa eenyuyyuu gadi akka hin qabne taphatti agarsiisan ture. Fakkeenyaaf Bryan Mbeumoon waancaa Afrikaa booddee taphoota 2 walitti aansee taphatee goolii lakkoofsise. Patrick Dorgu kilaba kana gadi dhiisee bahuu qaba taphataan jedhamee ture. Taphoota 2 darbe irratti kubbaan inni gara gooliitti yaalu, taphni inni taphatu, akkaataan qabannaa kubbaa miila isaa jalatti akkatti inni bareedu Michael Carrick jalatti argine. Manchester City irratti goolii gashe, kaleessas Arsenal irratti goolii gashe. Gooliin inni Raayaa irratti gashe goolii amanamaa hin turre. Kaleessa sochii Manchester United keessatti kubbaa qabachuudhaan, kubbaa miidhagaa socho'aa qabachuudhaan Arsenal caalaa Manchester United ture. Formationiin isaanii yookiin line-uppiin isaanii tapha Manchester City wajjin wal fakkaataa ture. Salaamins goolii eegaa taasifate, Diago Dalot, Harry Maguire, Lisandro Martinez fi Luke Shaw sarara ittisaa irratti kan inni fayyadame. Kobe Mainoo fi Casemiro immoo defensive midfielderidha. Sarara walakkaa irrattis inni ittisus. Patrick Dorgu fi Amad Diallo leftii fi winger irra kaa'e. Bruno Fernandes playmakerii ta'ee taphate. Bryan Mbeumoon lakkoofsa 9 gubbaa irratti taphate. Egaa iddoo kanatti Mason Mount caalaa, Matthias Cunha caalaa, Benjamin Sesko caalaa Bryan Mbeumoodhaaf dursummaa kenne Manchester United taphoota 2 darban irratti ittiin milkaa'eera. Taphataan kun akka furdina isaa miti. Mbeumoo fudhanne akka furdina isaa miti. Cameroon bara kana
biyyoota waancaa Afrikaan injifatu jedhaman keessaa ishee tokko turte. Sababbiin isaa Biriyaan Mubeemoo qabdi waan ta'eef. Biriyaan Mubeemoo qabannee waancaa Afrikaa injifachuu hin dadhabnu. Bara kana goolii 9 lakkoofsiseera taphoota 19 darban keessatti. Tapha Manchester City fi Manchester United waliin taphate kanarratti immoo ga'umsi inni agarsiise. Brentford irraa yeroo gara Manchester United dhufu daarektarri kilabichaa hagamitti yaadee taphataa kana akka fudhate kan agarsiisudha. Akka furdina isaa miti kanan jedheef saffisni inni qabu guyyaa kaleessaa William Saliba fi Gabriel Magalhaes rakkiseeti kan inni ture. Patrick Dorgu yoo fudhanne Switzerland, ifama Denmark biyyoota taphattoota ciccimoo qaba jettu keessaa isa tokkodha. Patrick Dorgun. Leecheen keessatti yeroo taphachaa turetti taphni inni taphatu, kubbaan inni qabatu yookiin shoot power kan jedhamu kubbaa miilaa keessatti rukuttaan kubbaasaa hagam cimaa akka ta'e kan itti argine. Amad Diyaaloon Côte d'Ivoire keessatti waancaa Afrikaa hamma isheen kuftutti ga'umsi inni agarsiisaa ture Manchester United keessatti dhaabbi. Kobe Maino yoo fudhanne Kobe Mainoon nagadhiisaa Ruben Amorim jalatti ani bakka argachuu hin dandeenye kan jedhuun gaaffii nagadhiisaa dhiyeessaa taphataa turedha. Taphattoonni biroollee akka ittiin dhagahamneef yookiin immoo qabxii jijjiiruu keessatti fakkeenyaaf Maatiyaas Kunyaan jijjiirramee seenuunsaa goolii 3ffaadhaaf sababa guddaa ture. Akkaataan inni itti gashellee hedduu kan nama ajaa'ibu ture. Manchester United taphni jalqabame daqiiqaa jalqabaa 20 irratti kubbaa qabachuu irratti rakkataniiti kan isaan turan. Haa ta'u malee daqiiqaa 29 irratti Lisandro Martinez goolii ofirratti lakkoofsiseen Julian Timber wajjin walitti bu'iinsa uumameen gooliin fokkistuu taate lakkaawwamte. Arsenaal iddoo sanatti tapha ajjeesuu kan inni danda'u Bryan Mubeemoon osoo goolii hin lakkoofsisiin dura Arsenaal goolii lakkoofsisuutu irra ture. Haa ta'u malee Arsenaal goolii lakkoofsisuu hin dandeenye. Daqiiqaawwan 8 qofatti fudhate Manchester United goolii lakkoofsisuudhaaf. Arsenaal injifatamuun isaatiif United immoo injifachuu isaatiif sababni isaa inni guddaan dogoggorri taphataan sarara ittisaa fi sarara walakkaa yookiin defensive midfielder kan jedhamu dogoggorri Martin Zubamendi raawwate ofitti amanamummaa guddaa Manchester Unitediif yoo dabalu ofitti amanamummaa akka dhabaniif immoo Arsenaal irratti dhiibbaa taasisaniiru. Amma taphataa kana fakkaatu irraa taphataa world class jedhamu kanarraa dogoggorri akkasiin eeggamu ture. Bryan Mubeemoon dogoggora kanatti fayyadameet David Raya bira darbee David Raya booddee William Salibaan hagam kufuyyuu goolii ta'urraa isan dhorkine. Goolii jalqabaa kan itti argatan. Taphichi goolii tokkoon gara boqonnaa akka deemu taasifame. Daqiiqaa 45 darbee keessatti taphattoota kamiyyuu caalaa muuxannoon Bruno Fernandes sarara walakkaa irratti qabu Martin Odegaard fi Declan Rice caalaa kubbaa qulqulluu ta'e sarara fuulduraatiif dabarsaati kan inni ture. Sararri fuulduraa kilabichaas Bryan Mubeemoodhaan waan hoogganamaa tureef Amad Diyaaloon dhaan waan hoogganamaa tureef Lisandro Trossard guyyaa kaleessaa Diago Dalotiin liqinfameera jechuun hin danda'ama kabajamtoota daawwattoota keenya. Trossard daqiiqaawwan keessa ture keessatti Dalot bira darbuu hin dandeenye. Sakaan kubbaan inni paas gochaa ture qulqulluu hin turre guutummaan guutuutti. Daqiiqaan 45 yeroo taphatamutti daqiiqaa 45 sana keessatti dogoggoroonni
taphattoota Arsenaal irra deddeebiidhaan raawwachaa turan tarii United 3-1 yookiin 2-1 gara boqonnaa bahuu ni danda'u ture. haa ta'u malee isaanis kubbaa totoo hin fayyadamin hafuu danda'aniiru. kanneen akka Bruno Fernandes faa kubbaa babbareedaa argataniiti kan isaan turan. Harry Maguire guyyaa kaleessaa ga'umsi inni isaarratti mul'ise jaalattoota kubbaa miilaa hedduu kan dinqisiise ture. Harry Maguire yeroo tokkotti kolfamaa ture. Harry Maguire yeroo tokko baay'eetti qofamaa ture. Manchester United jijjiirraa bilisaatiin ni gadhiisa jedhamaa ture. Tapha kanarratti cimeeti kan inni mul'ate. Daqiiqaa 45 booddee Arsenaal caalmaatti dhiibee ni taphata. Kubbaa gashuu ni danda'a. Tarii bara kana shaampiyoonummaadhaaf kilaba tilmaamaman keessaa adda dureedha Arsenaal. Taphattoonni 9 paawundii miliyoona 350 olitti baasee argate bite. Squad deebziin inni qabuun Arsenaal bara kana shaampiyoonaa ni ta'a. Kuni gaaffii hin qabu. haa ta'u malee Patrick Dorguun daqiiqaa 50 irratti goolii Bruno Fernandes mijeessee fi kenne goolii miidhagduu laaltaniitu jedhee yaada. Iddoo sanatti tuttuqqiin harkaa jira jedhamee dubbatamus sirrii akka ta'ee fi kubbaan gara harkaati malee harki gara kubbichaa miti kan jedhuun gooliin Patrick Dorguu lakkoofsise 2-1 Arsenaal dhiibbaa keessa akka galuuf dirreessaa fi deeggartoota isaa fuulduratti dhiibbaa keessa akka galuuf sababa guddaa ta'e. Amma daqiiqaa 84ffaatti Arsenaal goolii 2-1 Emirates gubbaarratti kan inni durfamaa ture. Mikel Arteetaan daqiiqaa 58ffaarratti erga Patrick Dorguun goolii lakkoofsisee booddee taphattoota 4 jijjiiree yeroo tokkotti kan inni baase. Taphicha irratti hamma isarraa eeggamu ga'umsa isarraa eeggamu kan hin bahanne Pero Henkapen Ben Whitein jijjiirramee bahe. Martin Odegaard Eberechi Ezeetiin jijjiirramee bahe. Martin Zubamendin Mikel Merinotiin jijjiirramee bahe. Gabriel Jesus guyyaa kaleessaa daqiiqaa 58f dhaabbii irraa jalqabee kan inni taphate. Victor Yokoreshin jijjiirrameeti kan inni bahe. Daqiiqaa 58 guutuu. Arsenaal seenaa Premier League England keessatti taphattoonni 5 jijjiirraa keessatti hin danda'amu. 4 daqiiqaa wal fakkaataatti jijjiireeti kan inni gashe. Manchester United gama isaatiin Maatiyaas Kuunyaa daqiiqaa 69ffaarratti Brian Mbeumoodhaan jijjiiree gashe. Brian Mbeumoon daqiiqaa 37ffaarratti dogoggora Martin Zubamenditti fayyadamee goolii lakkoofsisee deeggartoota Manchester United irraa simannaa ho'aadhaan harka walitti reebanii teessoo jijjiirraarra kan isaan teessisan. Maatiyaas Kuunyaan immoo hojii manaa biraan akka isa eeggatu beekeeti kan inni ture. Daqiiqaa 58ffaarratti taphattoota 4 kan jijjiire Manchester Arsenaal ga'umsi taphattoota irra caalaa isaatti akka mul'atuuf yookiin immoo goolitti irra caalaa isaatti akka mul'ataniif Noni Madueke Leandro Trossardin jijjiirree gashe. Sana booddee bakka originality Saakaan taphatutti Noni Maduekeen akka taphatu godhe. Bukayo Saakaan immoo bakka Leandro Trossard taphatutti gadi bu'ee akka taphatu taasifame. Noni Maduekeen saffisni inni qabu tapha keessatti eenyumayyuu caalaa saffisni inni qabuun hundumtuu ni jaja, hundumtuu ni jaalata. Garuu kubbaan gadhiisuu hiriyoota isaatiif dabarsii kennuu irratti Noni Maduekeen baay'ee dadhabaadha. Yaadonni jedhan baay'ee isaaniiti kan isaan jiran.
daqiiqaa 81 dogoggora midhama Patrick Dorguutiin Benjamin Sheskoon jijjiiramee akka seenu taasifame. daqiiqaa 84 kubbaa koornaa Arsenaal argate Mikel Marinoon itti fayyadamee goolii 2 ta'anii Emirates akka haaraatti ho'itee turte. daqiiqaa 84 hanga 90 daqiiqaan 6 jira. Yoo xiqqaate daqiiqaa 5 hanga 8 ni dabalama. daqiiqaa 15 ol Arsenaal carraa injifachuu ni argata. Arsenaal gara goolitti deebi'uu ni danda'a, gara injifannootti deebi'uu ni danda'a kan jedhu ture. Taphattoota Arsenaal irratti dhiibbaan akka jiru kan inni mul'isu guyyaa kaleessaa kaardiin keelloo taphicha irratti 2 qofa kan inni mul'ate. Tokko Declan Rice irratti daqiiqaa 64 kan kenname. Lammaffaan immoo Eberechi Eze jijjiirame erga seenee booddee daqiiqaa 91 irratti kan kenname. Hagam taphattoonni Manchester United taphichaaf of kennanii akka taphachaa turanii fi injifannoodhaaf akka isaan fiigaa turan kan mul'isu ture. Arsenaal daqiiqaa 84 irratti Mikel Merinoodhaan hoogganamee goolii wal qixxeessituu lakkoofsisee garuu daqiiqaa 3 caalaa Emirates gammachuudhaan turuu hin dandeenye. daqiiqaa 87 irratti Maatiyaas Kunyaan goolii Kobe Mainoo mijeessee fi kenneen tarii goolii miidhagduu jedhamu kan dandeessu David Raya irratti gashe. daqiiqaa 87 booddee Arsenaal hamma barbaade hamma fedhe otoo shaakaleeyyuu qabxii qixaatiif otee malee injifachuu kan jedhamu waan yaadamu miti. Maatiyaas Kunyaan goolii inni lakkoofsise garuu goolii addaati. Maatiyaas Kunyaan akka goolii gasheen daqiiqaa 1 gidduutti Ahmad Diallo baasuudhaan Mazraawii Michael Carrick gashe daqiiqaa sana gidduutti. Anaan kan na ajaa'ibe taphicha irratti goolii 2-1 osoo dursaa jiru Maatiyaas Kunyaa Brian Mubeemoodhaan jijjiiree gashe. Goolii dabalataa barbaachaa ture Michael Carrick. Taphattoota sarara ittisaa baay'isee gashee ittisuudhaaf miti guyyaa kaleessaa kan inni taphate Manchester United. Brian Mubeemoon goolii lakkoofsisee sana booddee Maatiyaas Kunyaadhaafis immoo balbala bane. Maatiyaas Kunyaan gooliin daqiiqaa 87 irratti lakkoofsise haalaan ajaa'ibadha. Haalaan kan nama ajaa'ibudha. Taphicha irratti akkuma duran siniif kaase Michael Carrick Manchester United addaa fidaati kan inni jiru. Michael Carrick Manchester United isa hin tuqamne, Manchester United isa durii sana ijaaruu keessatti tokko jedhee daandii isaa waan eegale fakkaata. Sir Alex Chapman Ferguson irra deddeebiidhaan waa'ee isaa dubbateera. Fidaa Michael Carrick fidaa. Carrick immoo gara Emirates deemee Arsenaal waliin amman falmadhuttan jarjare yeroo jedhu saayikoo taphachuudhaaf kan inni fakkaatu duraan. Yaanni namoota hedduu Unitediif qixa bahuun iyyuu akka injifannootti lakkaawwama kan jedhu ture. Namoonni baay'een yaada isaanii kan isaan kaan. Haa ta'u malee Manchester United kilaba kamiif iyyuu xiqqaa akkan turre. Walaleesseen ture toora TikTokii keenya irratti argachuu dandeessu dhimma Manchester United irratti kan hojjetame. Ilmi dhiiraa dhalatee yoo ta'uu baate akka abbaasaa qamisiitti uffisaa haa oolu mana keessaa jecha afaan Amaariffaarraa fudhatamedha. Abbaan isaa Sir Alex Fergusonidha. Ilmi immoo Michael Carrickidha. Michael Carrick yeroo lama Mikel Arteta argatee yeroo lamaan iyyuu injifatee galeera. Garaagarummaan Arsenaalii fi Manchester United gidduu jiru amma qabxii 12 qofadha. Arsenal qabxii 50 qaba, Manchester United immoo qabxii 38 qaba.
sadarkaan isaas immoo sadarkaa arfaffaadha. Bara kana shaampiyoonummaadhaaf osoo falmachuu baateeyyuu tarii top 4 yookiin immoo Champions League Awurooppaa argachuudhaaf morkii inni taasisu keessatti Michael Carrick hojiin inni hojjetu haalaan kan eeggamudha. Egaa taphni Arsenal fi Manchester United kanuma irratti haa goolamnu qabxiiwwan tokko Premier League England guyyaa kaleessaa mul'atan haa kaasnu. Nottingham Forest dirree Brentford imaluudhaan garee Sandaichiin osoo durfamuu goolii 2-2 injifatee bara kana gara gaditti akka hin buuneef imala isaan deemsisa taphoota sadan darban injifatamuu hin dandeenye qabxii 25 sadarkaa 17 irratti kan isaan argaman. Leeds United 25, Crystal Palace 28, Tottenham Hotspur 28, Bournemouth 30. Dhiifama. Garaagarummaan sadarkaa 17ffaa hanga sadarkaa 12ffaa irratti jiru qabxii 5 qofa ta'uunsaa caalmaatti akka eeggamu isaan taasisa. Chelsea'n garee Oliver Glasneriin kan durfamu Crystal Palace Liam Rosiner ammas injifannoodhaan galuu danda'aniiru. Goolii 3-1 injifataniiru. Enzo Fernandez, Joao Pedro fi Estevan ammoo namoota goolii Chelseadhaaf lakkoofsisanidha. Estevan goolii gashuu bira darbeet immoo mijeessee kennuus danda'eera. Mijeessee kennuus danda'eera Estevan jechuudha. Aston Villaan bara kana osuma hin eeggamin qabxii haga kanaatiin ni deema jedhamee osoo hin eeggamin guyyaa kaleessaas Newcastle Unitedin dirreedhaan alee malee dirree Newcastle United irratti goolii 2-2 injifateeti kan inni deebi'e. Kanaanis qabxii 46 gaachuudhaan garaagarummaa gooliitiin qofa caallamuudhaan Manchester Citydhaan sadaffaa irratti argama. Arsenal irraa qabxii 4 qofaan fagaataniiti kan isaan argaman. La Ligaan Spain itti fufeera. Madrid Villarrealin erga injifatee booddee taphni Barcelona haalaan eeggamaati kan inni ture. Haa ta'u malee Real Oviedo goolii 3-2 injifachuudhaan dursummaa isaa deebisee qabateera. Gooliiwwan injifannoo Barcelona kan lakkoofsise ammoo Dani Olmo, Rafinha fi Lamine Yamalidha. Dani Olmoon mijeessee kennuus danda'eera. Egaa odeeffannoon ispoortii guyyaa irraatiif qabanne kanuma fakkaatu. Guyyaa boruu immoo dhimmoota biraa irratti immoo xiyyeeffannee kan simbiraan geenyu ta'a. Turtii gaarii qabaadha.